Laki gorfami anama gorfami Laki gorfami anama gorfami Aba buharra borbiyo duma Aba buharra borbiyo Abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqayyo tokko ameen. Jaalatamtoonni maatii waaqayyoon kan sin jaallatu sinis waaqayyoon kan jaallatan bakkuma jirtan teessanii sagalee waaqayyoo kan dhagaa jirtan akkam jirtu galata waaqayyoon galanni isaaf haa ta'u. Yoonaan kan nu gahee wantoota hedduu keessa dabarsee yeroo hamaa kanarraa dabarsee haga har'aatti kan nu eegee maqaan isaa kan galatoome kan ulfaatee nuuf haa ta'u. Akkasumas haati keenya qulqulleettii Durbee Maariyaamii ergamoonni wareegamtoonni hundi isaanii waaqayyoo haga isaan kabajee kan kabajamanii fi kan ulfaatan nuuf haa ta'an. Ka'umsa barumsa keenyaa kan taasifannu Wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 7 sagalee jiru ta'a. Sagalichis akkas jedha. Lammaffaa dhalachuu isin barbaachisaa jedha. Sagalee kana kan dubbate fayyisaa keenyaa Iyyasuus Kiristoos yoo ta'u kan dubbatameef immoo barataa halkanii jedhamee kan beekamu Niqoodimoosiif. Egaan hundi keenya akkuma beeknu yeroo ammaa kana tsooma gooftaa keenya fayyisaa keenya Iyyasuus Kiristoos isa torbaffaa yookaan Niqoodimoos kan jedhamu irra geenyeerra jechaadha. Kadhannaadhaan bakkuma jirrutti teenyee waaqayyoon galateeffachuudhaan jabinaan fuula keenya gara waaqayyootti deebisuudhaan torbee torbaffaa irra geenyeerra jechaadha. Tsooma kana kan nuuf eegalee fayyisaa keenya Iyyasuus Kiristoos yoo ta'u innis hunda keenyaaf tsoomaan fakkeenya nuuf ta'uuf hundi keenyi gara waaqayyootti akka deebinuu hundi keenya ija keenya gara waaqayyootti akka deebisnuudhaaf nuuf fakkeenya ta'uuf gadaama Qorontos keessatti tsooma nu barsiise. Unis fayyisaa keenya qoricha keenya Iyyasuus Kiristoos irraa fakkeenya fudhachuudhaan tsooma kana ni tsoomna jechaadha. Yookaan Iyyasuus Kiristoosiin ittiin yaaddachuudhaaf gara isaatti ittiin deebi'uudhaaf gara waaqayyootti deddeebi'uudhaaf tsooma kana erga eegallee torbee torbaffaadha. Torbee torbaffaa kana Niqoodimoos jechuudhaan kana moggaasee hayyuu mana amantaa keenyaa qulqullicha Yaareedidha. Qulqullichi Yaareed tsooma tokko lama jedhee moggaaseetu inni torbaffaa kun Niqoodimoos jechuudhaan moggaafame. Moggaan kun maqaa namaatiin moggaafame. Egaan Wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 1 irraa kaasnee yoo ilaallu gosa Fariisotaa keessaa hangafa Ayhuudotaa kan ta'e Niqoodimoos namichi jedhamu tokko jiraa jedha. Egaan Niqoodimoosiin barsiisuudhaaf fayyisaan keenya qorichi keenya Iyyasuus Kiristoos Niqoodimoositti barumsa inni barsiise kitaaba qulqulluu kanarraa arganna. Maal barsiiseen lammaffaa dhalachuu yookaan namni mootummaa waaqayyoo dhaaluuf lammaffaa dhalachuu akka isa barbaachisu Niqoodimoosiin barsiisuuf akka inni ka'ee kitaaba qulqulluurraa ni ilaalla jechaadha. Gara barumsa keenyaa seenuun dura dhaloota isa tokkoffaa ilaaluun nu barbaachisa jechaadha. Dhaloota isa tokkoffaa yookaan isa calqabaa kan argannu seera uumamaa boqonnaa 2 lakkoofsa 7 irratti sagalee akkas jedhu arganna. Waaqayyo gooftaan biyyee lafaatii nama tolchee hafuura jireenyaas itti afuursee namnis
lubbu qabeeyyii ta'ee jedha. Dhaloonni inni calee qabaa waaqayyoon nama dachee irraa ni uume. Hafuuras karaa funyaanii itti hafuursee namnis jiraataa ta'ee jedha. Dhaloonni inni calee qabaa seera uumamaa boqonnaa 2 lakkoofsa 7 irratti argama jechaadha. Dhaloota isa calee qabaa waaqayyo nama ni uume dachee irraa. Hafuura isaas itti hafuursee namnis jiraataa ta'ee lubbuudhaan kan deddeebi'u ta'ee jedha. Dhaloonni inni calee qabaa isa kana. Addaam lubbuu argachuusaa, waaqayyo addaamiif lubbuu laachuusaa, harkaan tolchuusaa, hundi keenyuu namoonni harka waaqayyootiin tolchame. Tolchaa waaqayyooti jechaadha nuti. Harka waaqayyootiin ijaaramne jechaadha. Namni harka waaqayyootiin hin ijaaramne hin jiru. Namni waaqayyoo hin argamne hin jiru. Hundi keenyuu waaqayyoon nu argamsiisee nu uume nu tolchee jechaadha. Galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u. Isa nu uumeef isa nu jiraachiseef uumamni inni calee qabaa isa kanadha. Waaqayyoon garuu addaam kana erga uume ajaja itti laate. Ajaja jaalalaa itti laatee jira. Ajajni kunis qulqullummaadhaan wanni waaqayyo hin tuqin jedhetti akka inni hin buune. Yoo ajaja waaqayyo eege jireenyaan akka inni jiraatu. Ajaja waaqayyo eeguu baannaan garuu akka inni du'u waaqayyo ajajatti laateera. Egaan yaa hubannu saba waaqayyoo dhaloota isa calee qabaa kana balleesse daddarbuudhaan addaam abbaan keenya. Dhaloonni inni calee qabaa qulqullummaadhaan jireenyaan waaqayyo faana hidhata taasisuudhaan hidhata waaqayyo faana qabu addaam daddarbuu isaatiin balleesseera. Kanaaf qulqullichi Phaawulos ergaa saba Roomitti ergee boqonnaa 3 lakkoofsa 23 irratti akkas jechuudhaan lafa kaa'e. Hundinuu yakkaniiru ulfinni waaqayyos isaanitti hir'ateeraa jedha. Hundinuu yakkaniiru jedha. Yakka hojjetaniiru. Sababbiin isaas addaam yeroo inni itti daddarbetti mucaa yeroo dhalutti akka fakkii isaatti dhalee jedha. Addaam cubbuu hojjete sana dhaloota hundatti dabarse. Daddarbuu addaamitiin namoonni hundi cubbuu jalatti kufani. Dhaloonni inni calee qabaa qulqullummaa inni calee qabaa namarraa fudhatame jechaadha. Namarraa duukatti deebi'e jechaadha. Kanaaf dhaloonni inni calee qabaa waan badeef Iyyasuus Kiristoos ilmi maaramii ilmi waaqayyo ilmi waaqa jiraataa anaaf isiniin fayyisuudhaaf bakkee jireenyaatti nu deebisuudhaaf fooniin yeroo inni itti deddeebi'ee barsiisutti Fariisota keessaa Ayhuudotaan kan hoogganaa Ayhuudotaa kan ta'e inni tokkichi Niqoodimoos halkaniin gara gooftaa dhufee jedha. Dhaa hubannu kiristaanotaa halkaniin gara gooftaa dhufee barachuudhaaf Niqoodimoos Iyyasuus Kiristoos jiraataa Iyyasuus Kiristoos uumaa biyya lafaa kana akka inni ta'e jiraataa bara bara akka inni ta'e hin barre. Garuu Niqoodimoos wanna tokko hubatee dhufe Iyyasuus Kiristoos yeroo dhufetti guyyaa sanbataa tokko gara mana waaqeffannaa dhaqee namoonni mana waaqayyoo keessatti yeroo isaan gurguranii wantoota garagaraa badiidhaan sobaan yeroo isaan mana waaqayyootti deddeebi'an keessa arge. Iyyasuus Kiristoosis manni koo mana kadhannaati manni koo mana waaqeffannaati jedhee barreeffameera. Isin garuu mana badiinsaa taasistanii mana hannaa taasistanii. Kanaaf baha jedhee isaanitti dheekkame akka waaqummaa isaatti isaan waan dogoggoraniif isaan daandii sobaarra waan ta'aniif isaan daandii shakkiirra waan ta'aniif mana waaqayyoo keessaa isaan badiinsa waan hojjechaa turaniif warra badiinsa hojjechaa ture sana ni baase ni ari'e. Maaliif sobaan deddeebi'u waan ta'eef yeroo kana Niqoodimoos ni ilaala ture dhaabatee. Iyyasuus Kiristoos yeroo kana taasisutti Niqoodimoos dhaabatee ni ilaala ture. Kana argee Niqoodimoos
Kanaaf akkas jedhee dubbate Niqoodimoos. Yaa Waaqayyoo jedheen, yaa Yesuus Kiristoos jedheen, namni Waaqayyoo biraa yoo ergame malee akka kee kanatti hin hojjetu. Kanaaf ati ilma Waaqayyooti, ati daandii Waaqayyootti isa nama agarsiistu jedhee Yesuus Kiristoos biraa halkaniin barachuu dhufe. Maaliif Niqoodimoos halkaniin gara Gooftaa dhufe jennee gaaffii kaasuu qabna. Niqoodimoos halkaniin gara Yesuus Kiristoos kan dhufeef tokkoffaan lubbuun isaa boqonnaa waan hin arganneef, lubbuun isaa deebii waan hin arganneef, eenyummaan isaa Niqoodimoos beekaadha. Beekaa biyya lafaa kanaa, hayyuudha, hayyuu biyya lafaa kanaa, nama fuulduratti kabajamaa ture, aangoo mootummaa keessattis iddoo guddaa qaba ture, namootaaf hoogganaa ture. Niqoodimoos garuu lubbuu isaatiif, eenyummaa isaatiif boqonnaa hin qabu. Halkan hirriba isa dhorke. Maalinni kan hirriba isa dhorke yoo jennee lubbuu isaaf deebii hin arganne, lubbuun isaa hin boqonne. Laa kiristaanotaa gara Waaqayyootti yoo deebine malee, eenyummaa keenya Waaqayyoof yoo kennine malee lubbuun keenya boqonnaa hin argattu. Iyyesuusiin yoo arganne malee, isa nu jiraachisu, isa nu fayyise, isa dukkana keessaa ifatti nu baase, isa du'a keessaa nu baase gara jireenyaatti, isa yoo arganne malee halkanii boqonnaa hin qabnu. Rafnus hirriba nagaa hin rafnu. Niqoodimoos hirriba dhorkee gara Gooftaatti kan fide lubbuun isaa boqonnaa waan hin arganneef. Inni lammaffaan immoo Niqoodimoos halkaniin gara Gooftaa kan dhufeef Ayihudootaan, Fariisotaan waan sodaatuuf. Ilaalaa, Yesuus Kiristoos kiristaanotaa hubadhaa. Yesuus Kiristoos Niqoodimoos maaliif halkaniin dhufte? Maaliif Fariisota sodaatte? Maaliif warra Ayihudotaa sodaatte? Deemi jedhee ittiin dheekkamne, ofirraa hin ariine. Maaliif na faana hin taane jedhee ittiin dheekkamne? Maaliif? Yesuus Kiristoos beekaa waan ta'eef, Yesuus Kiristoos nama hammata waan ta'eef, namoota badiirraa deebisuu dhufe waan ta'eef, qulqullootaaf osoo hin taane cubbamootaaf dhufe waan ta'eef Niqoodimoosiin hin deebisne. Ni dhaggeeffate, dhugaan siin jedha jedheen. Namni lammaffaa yoo dhalate malee mootummaa Waaqayyoo hin dhaalu. Niqoodimoos barumsaaf dhufe dhugaadha. Sodaatus lubbuu isaaf deebii argachuu dhufe. Kanaaf yeroo Yesuus Kiristoos waa'ee lammaffaa dhalachuu kanaa yoo dubbatu isaa hin galle. Maaliif? Akkuma calqaba jenne Niqoodimoos beekumsa foonii beeka malee, beekumsa biyya lafaa kanaa beeka malee, beekumsa lubbuu fi eenyummaa isaan beeku. Dhugaadha. Namni akkamitti lammaffaa dhalataa jedhe. Niqoodimoos kan beeku namni abbaa fi haadharraa dhalachuu isaa beeka. Gara biyya lafaa kanaatti kan dhufu namni abbaa fi haadharraa ta'uu isaa beeka. Garuu dhaloota isa lammaffaan beeku. Laa kiristaanotaa namni abbaa fi haadha isaarraa yoo dhalatu biyya lafaa kana arga. Biyya lafaa kanatti deddeebi'a. Dhaloota Yesuus Kiristoos jedhe kana lammaffaa yoo dhalatu garuu samii arga. Samii hawwa. Jireenya isa samii arga jechaadha. Niqoodimoos kana hubachuu hin dandeenye. Sababbiin isaa Niqoodimoos hafuura qulqulluun hin guutamne waan ta'eef. Yesuus Kiristoos Niqoodimoos yeroo kana namni akkamitti lammaffaa dhalachuu danda'a? Yesuus Kiristoos garuu akkas jedhee itti dubbate. Dhugaan siin jedhaa, namni lammaffaa yoo dhalate malee mootummaa Waaqayyoo ilaaluu hin danda'u jedheen. Namni akkamitti erga dulloomee booda dhalataa jedhe. Niqoodimoos mormiirra jira. Niqoodimoos mormii kan inni mormu waa'een hafuuraa waan isa hin galleef. Yesuus Kiristoos bara baraan jiraataa ta'uusaa, samii irraa namoota fayyisuuf gara dacheetti dhufuusaa waan hin barreef. Niqoodimoos eenyummaa Kiristoos fooniin malee waaqummaa isaa waan hin hubanneef isaa hin galle. Yesuus Kiristoos garuu Niqoodimoosiin
deebisee lammaffaa namni hafuuraa fi bishaan irraa dhalatu malee mootummaa Waaqayyoo hin dhaalu jedheen. Hafuura irraa kan dhalate hafuura, foon irraa kan dhalate foonii jedheen ibsuu fi calqabe jechaa. Namni hafuura irraa dhalate hafuura, namni foon irraa dhalate immoo foonii jedhe. Fooniin deddeebi'a. Waa'ee foonii yaada. Kiristaanota meeqa keenya waa'ee lubbuu keenyaa kan yaadu? Foon keenyaaf ni buuna, ni baana, ni dadhabna, sa'a hedduu laanna. Waa'ee lubbuu keenyaaf namoota meeqatu bakka laanna. Ijji keenyi gara Waaqayyootti ilaalaa jira. Eenyummaan keenya gara Waaqayyootti deebi'a. Moo foonumaan jiraan? Lubbuudhaan deddeebi'uu nu barbaachisa. Gara Waaqayyootti eenyummaa keenya deebisuu barbaachisa. Niqoodimoos Waaqayyoon barbaachuu kan dhufe, Iyyasuus Kiristoos bira kan dhufe boqonnaadhaafi. Lubbuu isaa boqochiisuuf, eenyummaa isaa boqochiisuuf Niqoodimoos gara Gooftaa dhufe. Gara mana Waaqayyoo dhaqna. Lubbuu keenya deebisuuf badiirraa. Namni ani cubbumaa miti namni jedhe tokko Waaqayyoodhaan dage osoo hin taane ofiin dage. Ani qulqulluudha namni jedhe. Namni fooniin jiraata waan ta'eef ni dogoggoraa kiristaanota. Eenyummaa fooniitiin namni jiraatu dogoggoruun isaanii oolu. Garuu gara Waaqayyootti yoo deebi'e, gaabbiidhaan gadi yoo of qabe gara Waaqayyootti deebi'e waa'ee hafuuraa yaada. Waa'ee hafuuraa qofa, waa'ee foonii qofa yoo yaade garuu waa'ee fooniitiin deddeebi'a, gara cubbuutti bada. Ni du'a jechaadha cubbuudhaan osoo jiru. Namni hafuuraan ta'e garuu eenyummaa isaa gara Waaqayyootti deebisa. Niqoodimoos eenyummaa isaa gara Waaqayyootti deebise. Gara Iyyasuus Kiristoos dhufe, gara jireenyi jiru, gara ifti jiru. Iyyasuus Kiristoos ifa biyya lafaa karaa waan ta'eef dukkanaan dhufe Niqoodimoos. Garuu warri guyyaadhaan baratan gaafa baqatanitti, gaafa Iyyasuus Kiristoos kophaa ta'etti, Fariisonni asiif achiin gaafa gaaffiitti baay'isanitti Niqoodimoos garuu deebii isaaniif laateera. Deebii akkas jedhu isaaniif laatee jira jechaadha. Namni tokko yoo balleesse jedhe, seera keenya keessatti namni tokko yoo balleesse waan balleesse sana gaafatamee adabbiin itti laatama malee akkanumatti lafumaa ka'ee akkamitti adabbiin itti laatamaa jedhe. Niqoodimoos halkaniin baratus guyyaa Iyyasuus Kiristoos bira dhaabatee Iyyasuus Kiristoos mormeera jechaadha. Yeroo isaan sobaan isa yakkanitti, yeroo isaan isa dararanitti Iyyasuus Kiristoos bira dhaabatee seerri keenya akkana hin jedhu. Namni tokko yoo yakka isaa osoo hin gaafatamiin itti murtaa'u jedhee Niqoodimoos inni halkaniin barate dhugaa ifatti ba'ee jechaadha. Warri halkaniin baratan ifaan ragaa ba'aa jedhee Iyyasuus Kiristoos duuka bu'oota isaatti himeera. Nama meeqaa kan ragaa ba'u Iyyasuus Kiristoosiif? Waaqa jiraataa ta'uu isaa, Waaqa dhugaa ta'uu isaa ragaa ba'uu qabna jechaadha. Waa'ee Iyyasuus Kiristoos dubbachuu qabna. Waaqa jiraataa bara baraa akka inni ta'e isatti amanuu akka qabnu. Namni isatti amane mootummaa Waaqayyoo dhaala. Namni Iyyasuus Kiristoos itti hin amanne itti murtaa'a. Kana ragaa ba'uu qabna. Niqoodimoos yeroo sanatti illee dhaabatee ragaa ba'aa ture. Waan barateef lammaffaa dhalachuun hafuura irraati kiristaanota. Kanaaf ergaa gara saba Room irratti boqonnaa 8 lakkoofsa 15 irratti hafuura mucummaa fudhattan malee sodaan hafuura garbummaa hin fudhanne jedhe. Hafuura mucummaa fudhattan malee jedhe. Hafuura mucummaa ittiin dhalanne isa lammaffaa fudhanne. Hafuurri kunis hafuura kadhannaa nu barsiisu. Lammaffaa yoo dhalanne yaa abbaa abbaa jennee kadhannaa akka itti kadhannu akka ittiin cibnu hundi keenya kadhannaadhaan dhaabachuu qabna. Dhaloota lammaffaan icitii guddaadha. Lammaffaa dhalachuun icitii guddaa ta'uu isaa kan ilaallu hafuuraan kan guutamnu, hafuura qulqulluudhaan kan deddeebinu
yaa abbaa jennee kan ittiin kadhannu mucummaa lammaffaa ittiin dhalannu kan arganne iccitii Niqoodimoos barate kana. Iccitiin Niqoodimoos barate iccitii guddaadha kiristaanota. Iccitii lammaffaa dhalachuu jechaan iccitii mootummaa Waaqayyoottiin dhaallu jechaan iccitii gara Waaqayyootti ittiin deebinu jechaan iccitii ija foonii of keessaa baasnee ija lubbuutiin laallu jechaadha. Ija hafuuraatiin kan ittiin laallu jechaadha. Eeni. Kanaafuu dhaloonni inni lammaffaa maaliif nu barbaachisee yaada jedhu kaasuu qabna. Sababbiin isaas Niqoodimoos haala kaniin hirriba dhorkee gara gooftaa isaa akka inni dhaqu kan isa taasiseef gaaffiin isa keessa waan jiruuf. Dhaloonni lammaffaan kan nu barbaachisu inni guddaan mootummaa Waaqayyoo dhaaluufi. Mootummaa Waaqayyoo kan dhaallu lammaffaa yoo dhalanne. Wangeela Maarqos boqonnaa 16 lakkoofsa 16 irratti namni kan amane kan cuubame mootummaa Waaqayyoo ni dhaala. Kan hin amanne kan cuubamne immoo mootummaa Waaqayyoo ni dhaalu jedha. Cuubamuudhaan mootummaa Waaqayyoo dhaaluu irratti daddarbina jecha. Lammaffaa kan dhalannu galaana Yordaanos irraati. Cuuphaarraati jecha. Cuuphaarraa lammaffaa dhalanna jecha. Dhaloonni lammaffaan kan argamu cuuphaarraati. Namni lammaffaa yoo dhalate malee mootummaa Waaqayyoo dhaaluu hin danda'u. Yoo Yesuus Kiristoositti amannee cuuphamne malee mootummaa isaa dhaaluu hin dandeenyu. Kanaaf Niqoodimoos iccitiin kun iccitii guddaadhaa jedhee Yesuus Kiristoos hubachiisuu yoo barbaadu dhugaan siin jedha. Namni lammaffuu yoo dhalate malee mootummaa Waaqayyoo dhaaluu hin danda'u jedhe. Mootummaa Waaqayyoo dhaaluuf kan nu barbaachisu Yesuus Kiristoos unuuf jedhee cubbuu keenyaaf jedhee du'uu isaa unuun du'a irraa nu baasuu isaa Waaqayyo du'a keessaa isa baasuu isaa amanuudha jecha. Kanaan lammaffaa dhalan. Namni lammaffaa yoo dhalate mootummaa Waaqayyoo dhaala. Lammaffaa dhalachuun immoo Yesuus Kiristoositti amananii cuubamuu cuuphaa sanaan mootummaa Waaqayyoo dhaalla jechaadha. Niqoodimoos isa kana iccitii isa guddaa kana barate jechaadha. Iccitii guddaa kana hundi keenya nuuf galuu qaba. Niqoodimoos lammaffaa dhalachuu baree akka mootummaa Waaqayyoo dhaale hundi keenyu dhaloota isa lammaffaa baruu qabna jechaadha. Qulqullichi Phexros akkas jedhee dubbate. Ergaa isaa isa tokkoffaa boqonnaa 1 lakkoofsa 23 irratti akkas jedhee dubbate qulqullichi Phexros. Isin sanyii baduutii osoo hin ta'in sanyii isaa hin banne irraa sagalee Waaqayyoo isa jiraataa haaraa taatanii dhalattanii jedha. Isin sanyii badurraan dhalannee jedha. Nuti sanyii isa badurraa osoo hin taane sanyii sagalee Waaqayyootiin lammaffaa dhalanne jechaadha. Sanyiin hin banne jedhame kun Yesuus Kiristoosidha. Sanyii hin banne irraa dhalattanii jedhe qulqullichi Phexros. Ergaa isaa isa tokkoffaa boqonnaa 1 lakkoofsa 23 irratti isin sanyii hin banne irraa dhalattanii sanyii isa badurraa miti. Eenyummaa isa badurraa miti. Eenyummaa isaa abidda bara baraatti gadatamurraa miti. Eenyummaa isa du'urraa miti. Sanyii isa hin banne Yesuus Kiristoos sanyii isa bara baraan jiraataarraa dhalattanii. Inni du'uu isaatiin nuti jireenya arganne. Inni dararamuu isaatiin nuti nageenya arganne. Inni rukutamuu isaatiin nuti nageenya arganne. Kanaaf sanyii badeeraa osoo hin taane sanyii hin banne irraa akka dhalanne hubachuu qabna jechaadha. Hubannoo akka Niqoodimoos Waaqayyo hunda keenyaaf nuuf haa laatu. Lammaffaa dhalannee mootummaa isaa akka dhaallu Waaqayyo hunda keenya nu haa qarqaaru. Lammaffaa dhalannee mootummaa isaa dabarsinee ilaaluu qabna. Dabarsinee kan laallu immoo har'a yoo dhalanneedha. Har'a Yesuus Kiristoos akkuma jedhe lammaffaa yoo dhalanne samii argina jechaadha. Samiin dacheen inni kun dachee isa calqabaadha. Akkuma Phexros jedhe sanyii isa hin banne irraa dhalannee jireenya bara baraatiin deddeebinee cubbuurraa warri banne cubbuurraa deebinee bara hamaa kanarraa Waaqayyo nu dhorkeera. Waaqayyo nu golgeera akka nu hin banne badiinsa kanarraa deebi'uu qabna. Ani cubbuun qabu jechuun qabnu.
Yohaannis ani cubbuun qabu namni jedhu of dagee jedhe. Waaqayyoon miti of dagee. Cubbuun namni deddeebi'u jecha namni foon uffate cubbuun ni hojjeta kiristaanota. Cubbuu kanarraa deebinee gaabbii galuu qabna. Gara Waaqayyootti eenyummaa keenya deebisuu qabna. Akka Niqoodimoos halkanii guyyaa osoo hin jedhiin gara mana Waaqayyootti deddeebinee sagalee isaa dhagahuudhaan sagalee isa jireenya nuuf kennu, sagalee isa ittiin dhalannu, sagalee isatti mootummaa Waaqayyootti ittiin ceenu, ce'umsa isa nuuf ta'u gaabbii galuu qabna. Araara argachuu qabna. Warri wal lolle deebinee dhiifama walii taasisuu qabna. Yesuus Kiristoos akkuma dhiifama walii taasisaa abbaan keessan inni samiirraa akka isiniif dhiifama taasisu akkuma jedhe laphee dhiifamaa qabaachuu qabna. Laphee dhiifamaa kana kan argannu immoo gara mana Waaqayyootti luka keenya yoo deebisne. Akka Niqoodimoos sagalee isaa yoo dhageenye, sagalee isaa yoo baranne, Niqoodimoos nama guddaa isa yoo jiru, aangoo guddaarra osoo jiru lubbuu isaaf deebii argachuuf gara Waaqayyoo dhaqe. Hundi keenya gara Waaqayyootti deebi'uu qabna. Yeroon isaa yeroo badaadha kiristaanota. Yeroon isaa yeroo sodaachisaadha. Yeroo obboleessa isaa dabarsee laatudha. Yeroo abbaa fi haati yeroo ittiin kabajamnedha. Yeroo badiinsaa kanarraa gara mana Waaqayyootti deebi'uu qabna. Kanaaf wangeela Maatiyos boqonnaa 6:33 dursaatii mootummaa Waaqayyoo fi qajeelummaa isaa barbaada. Hundi immoo isiniif kennamaa jedhe. Dursaatii mootummaa Waaqayyoo kan dursu mootummaa Waaqayyooti. Mootummaa Waaqayyoo yoo barbaanne sagalee isaa dhagahuutti yoo dafne dhiiga isaa foon isaa fudhachuutti yoo deebine gaabbii galuutti yoo deebine inni barbaannu hundi nuuf kennama jechaadha. Abbaan keenya Maatiyos boqonnaa isaa 6:33 irratti kan nu barreesse kana jechaadha. Mootummaa isaa argachuudhaaf gara isaatti yoo deebine laphee keenya yoo deebisne mootummaa isaa yeroo nuti feenutti waan nu barbaachisu hunda Waaqayyoon nuuf kenna jechaadha. Kanaaf hundi keenyi qalbii keenya jijjiirrannee gara mana Waaqayyoo dhaqnee sagalee isaa akka Niqoodimoos dhageenyee qalbii jijjiirrannee dhiiga isaa foon isaa nyaachuudhaan gara mootummaa isaa akka ceenu hunda keenya Waaqayyoo nu gargaaru. Eegumsi ergamootaa, eegumsi haadha keenya qulqulleettii Durbii Maariyaam hunda keenya faana ta'u galanni Waaqayyoof. Lakki gorfamee anama gorfamee lakki gorfamee anama gorfamee abaa buharraa borbiyyoo dhumaa.